Jilli presidenti naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu godina Arsii aanaalee leemmuu fi bilbiloo digaluu fi xijjootti warshaa aannan qindeessuu fi horsiisa loon sanyii fooyyaa daawwate. Qonnaan bultoonni qamadii kilaasteraan qotanii fi loon sanyii fooyyaa horsiisaa jiranis hojii kanaan fayyadamoo ta'anirra jedhani. Duraaniin maasaa hektaara tokko irraa wanti argan kumtaala 2015. Amma 70 hanga 80 hanga 90 bal'ifannee ilma namaa taane kun abbaa makiinaa ta'e kun abbaa tiraaktaraa ta'e kun abbaa magaazina gaarii ta'e kun abbaa naggaatii gaarii ta'e akkasiin dalannee guddannee mudhannee nama qixxoofneerra. Bulchaan godina Arsii obbo Ibraahim Kadir godinichatti nisheetii fi misoomaa jiran keessaa 10 milkeessuu isaanii himani. Bara baajataa 2015 2016 heektaara 553 249 kilaasteraan facaasuuf karoorfate. Heektaara 55765 kilaasteraan facaasuun dandamee jira. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa godinni Arsii qabeenya uumamaa fi leecalloo qabutti fayyadamuun misooma midhaanii fi horsiisa beelladaan hojii fakkeenyumaa qabu hojjeteera jedhani. Godinni kun wantinni Oromiyaa keessatti fakkeenya ittiin ta'e hedduudha. Wantoota immoo kanaan dura hin jalqabamne Oromiyaa iddoo biraatti arginu. Amma immoo asitti argu kan jalqabne bu'aa qabatamaan kan keessatti argamaa jiru. Uummanni godina kanaa yoo hin jijjiiramne alatti Oromiyaa jijjiiruun hin danda'amu. Sababni isaa dursee godina teknoolojii bare, dursee makanaazeeshinii kan qabu, dursee hojii beeladaa hanga tokko kan yaalee jalqabaa ture, oomisha qonnaa bal'aa kan gaggeessu, qorannoowwan adda addaas yaaliiwwan tiraansformeeshinii qonnaa hedduun waggoottan darbaniif as keessa iddootti raawwatamaa turedha. Kanaaf uummanni godinichaa xiyyeeffatee jabaatee hojjetee jennaan jijjiirama olaanaa fiduu danda'a. Qabatamaattis waggoottan darbe kan argine kan. Daawwannaa kanaan pirezidaantii Shimallis magaalaa Sallaattis buufata konkolaataa gamoo qajeelcha poolisii fi paarkii burqituu daawwataniiru. Kantiibaan magaalaa Sallaa bara 2016 keessatti hojiiwwan guddina magaalichaa fi hawaasa tajaajilan hojjenneerra jedhani. Bulchiinsa magaalaa Sallaa keessatti hojiiwwan gurguddoo lakkaa'amuu danda'an hojjenneerra. Haa ta'uuti garuu hojiiwwan hojjenne uummata keenya fayyadamummaa uummata keenyaa idaarraa gara mindaa yookaan ba'aarraa gara bu'aatti ceesisuu keessatti ammas hojii baay'een nu hafa waan ta'eef inisheetishuuwwan gurguddoo bara kana hojjenne caalaa bara 2017 hojjechuudhaaf leenjiiwwan garaagaraa taasisuudhaan karoora dhuunfaa keenyas baafanneetti deemaa irra. Magaalaa keessatti indastirii babal'isuun galii hawaasaa fooyyessuuf ciminaan hojjetamuu akka qabu pirezidaanti Shimallis himaniiru. Oomishaa oomishtummaa keenya gama industiriitiinis gama qonnaatiinis gama tajaajilaatiinis bal'isuu ariifachiisuu sirriitti oomishuu jechuudha. Teeknooloojiidhaan deeggaramuu jechuudha magaalomuu jechuudha. Kanaaf mootummaan naannoo keenyaa tarsiimoo magaalomuu qopheessee kallattii akka biyyaatti muummee ministeeraa keenyaan kaa'ame ilaalama ida'amuu giddugaleessa godhannee akkaataa Oromiyaan waggoottan 20-30 dhufu keessatti magaalomuun dachaadhaan itti guddatu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Waggoottan darban akka oligalaatti Oromiyaan 22% gadi kan uummanni magaalaa jiraatu. Isuma 22% kana keessaayyuu immoo 40% kan jiraatu jireenya qonnaatiin. Qonna duubatti hafaadha. Kana gochaa magaalaa qabaachuu hin dandeenye. Kanaaf magaalomuun oomishtummaa faana, kalaqa faana, ogummaa faana, interpreneurshipii faana akka wal qabatu godhamee hoogganamaa jira jechaadha. Qixa kanaan magaalomuu irratti jabaannee akka hojjennu asumaan waamicha godheessuun barbaada. Dargaggoonnii fi qonnaan bultoonnis jabaatanii hojjechuun investimentiitti ce'ee akka qaban dhaamaniiru. Aannan asii namni bitu hin jiru. Aannan ashagame immoo Finfinneedhaa dhufa. Dinagdeen akkasii hin jiru jechaadha. So interpreneuroonni jiraatan aannan as jiru sana asitti sonatti dabalanitti Finfinneetti addunyaatti geessanii gurguru. Magaalota waan akkasii qabanidha. Itti fufiinsa magaala ta'uu kan danda'an. Isa kanaaf immoo jabaatanii galii kaffaluu, jabaatanii ogummaa irratti hojjechuutu isin irraa eegamaa.